وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aboo karaa lamaan jirtanii salamtaan deebisanii somaa taate. Paangaanii irraa bara. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله. الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. ما شاء الله، warri gartee muhaadaraa teenya ta masgiida Hindiidha Paangaanii tana dhuftan hundi keessanuu galatoomaa isin jenna. إن شاء الله تعالى sagantaan teenya duuba akkuma beekamu torbaanirraa galgala cufa Kamisa masgiida karaa lamaatii fi Qafiiraa deemaa turte. Rabbiin سبحانه وتعالى nu bal'isee guddannee arra ammoo obboleeyyan keenya warra Paangaanii jiru, إن شاء الله sheekotiin teenya du'aa illee isinii gooti. Paangaanii tana keessatti muhaadaraaleen adda addaa, akkasumatti gartee madrasaallee إن شاء الله تعالى akka Baaburrayyaan ni beeytanii. Baaburrayyaan hin beeytanii? Hin beeytanii? Sa warri laaqana nyaanne boo laaqana nyaanne maa duban dubban. Akkasitti إن شاء الله naannoo Paangaanii kana yaada qabnaa, joolleefis nama guddaafis sagantaa gartee muhaadaraatis sagantaa barnootaatillee asit jalqabuudhaaf kararra jirra. Takbiir, takbiir! Rabbi nu haa laaffisu. Duuba إن شاء الله تعالى sheeyni keenyaalleen Sheekh Anwaar sagantaa gartee إن شاء الله تعالى isarratti dhufaa jiranii, akkasumatti boodarra sheeka keenya Sheekh Ibnu Abbaas sagantaa qaban, akkasumatti gartee إن شاء الله sagantaalee adda addaa jira, sagantaa Quraanaan banuu jira, walaloo jira. Kanaaf إن شاء الله تعالى qophiidhaa teenya haga sagantaa teenya xumuraa teenya dhaggeeffachuudhaaf إن شاء الله haga sugaan daqiiqaa 2 warra Paangaanii kanaaf du'aa hin godha. Akkamittan? Akkan. Rabbi سبحانه وتعالى warra asii kan Rabbi nu haa milkeessu. Yaa Rabbi, nu milkeessi. بسم الله، yaa Rabbi, si kadhannaa, yaa Rabbi, nu milkeessi. Yaa Rabbi, ni dandeessaa. Obboleeyyan keenya warra as jiru kana, yaa Rabbi, nu milkeessi. Yaa Rabbi, niyyaa isaanii, yaa Rabbi, nu guutiif. Yaa Rabbi, muraada isaanii, yaa Rabbi, nu guutiif. Yaa Rabbi, waan khayrii gartee qabaa hunda, yaa Rabbi, isaanii kanni. Yaa Rabbi, xiqqaa isaanii nu guddisi. Yaa Rabbi, guddaa isaanii, yaa Rabbi, umrii nu dheeressi. Yaa Rabbi, dubartoota ganda kanaatillee dubartoota khayriidhaan beekaman, yaa Rabbi, naa taasisi. اللهم آمين. Dubartoonni jirtanii? Hin jirtanii? Hin jiranii? Saba karaa lamatti muhaadaraa dubartii guutaa bara. Aya, إن شاء الله Rabbi haa fidu, ni dhufanii, dhufaatuma jiran na fakkaata. Dubartoota warra asiitillee Rabbi nu haa milkeessu. Keessummoota warra gartee masjiida karaa lamarraa dhufellee Rabbi nu haa milkeessu. Warra masjiida kanallee nu hayyamanii sagantaa muhaadaraatiif afaan keenyaan akka muhaadaraa goonu nu hayyamanillee Rabbiin سبحانه وتعالى haa milkeessu jedhe. Rabbiin niyyaa teenya nu haa guutu. Rabbi muraada keenya nu haa guutu. Duuba إن شاء الله sagantaan akkanaa tuni fuulduraafillee itti fufti إن شاء الله. إن شاء الله. إن شاء الله sagantaa tana gartee jam'aa Gaaddisa Islaamaa, dhaabbata Gaaddisa Islaamaa akka yeroo dheeraadhaaf masjiida Qafiiratti bu'uura isaa godhate, bara 2010 irraa eegalee haga har'aan tanaa hojii da'awaadhaa, hojii kheyrii cufa karaa lamaatti dalagamu naannoo gartee ummanni keenya itti keessa qubatu Naayiroobii keessa bikka hedduutti gartee hojii kheyrii akkanaa gartee dalaguudhaan beekama jechuudha. Amata 12, imagine, amata 12. Har'a amata 12 jechuun namni tokko gartee dhalatee guddate jechuudha. Bara dheeraa kana hojiin da'awaadhaa, hojiin majlisaa, hojiin barnootaa, hojiin madrasaadhaa itti fufteetuma deemaa jirtu jechuudha. Rabbiin gartee warra waan kana abuure, warra waan kana gadhaabe, kanu keessaa du'ee jira. Amma isin hin beektan, koree keenya keessaa nama nurraa du'ee jira. Yusuf jaanii namni beeku ni jira garuu isin keessa. Rabbi rahmata haa godhuuf. Rabbi rahmata haa godhuuf. Ammoo hojii kheyrii tana jalqabeeti du'e. Ammoo isumaaf deemti, beekadhu. Sadaqaa yaatuu taate takka dhiifatee deemti. Waliigallee Rabbi rahmata haa godhuufi. Warra duuba halkanii fi guyyaa marii godhee dargaggoota keenya warra gartee yeroo dhihootti as ba'anii jira amma. Sagantaa ajaa'ibaa Paangaanittis, masgiida karaa lamaattis. Qafiiratti illee dorgommii ajaa'ibaatiin sagantaa gaggeessaa jiran. Amiirota gartee Qafiira, obboleessa keenya Waziir nu keessa jira. Amiirota karaa lamaa, Mahammadii fi Bahar faa, akkasumatti Mahabuub, amiirota Paangaanii, Hamzaa, Zeenaddiin, akkasumatti hedduu jira gaa obboleeyyan keenya, Abdulhakiim faa. Warra kanaa waliin teenyee, warra kanaa waliin da'waa tana insha Allah ni guddisnaami. Inshallah. Hin guddisnu? Ni guddisna. Hin guddisnu? Ni guddisna. Insha Allah. Inshallah. Insha Allah. Inshallah. Masjida kana gaa da'waa jalqabnee jira. Yoo Rabbi fedhee, akkatti da'waallee ta itti aantus masjida kanatti illee ni deebine, yoo Rabbi fedhe, insha Allahu ta'ala. Jazakumullahu khairan. Amma suduudumaan obboleessa keenya Zeenaddiin isinii dhiyeessa. Insha Allah sagantaa kan gaggeessu isa. Jazakumullahu khairan. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.